Ani tiyyaa akkaan beekutti hawaasni Oromoo kuni hawaasa kabajaa qaba. Hawaasa safuun guutamee jiru. Hawaasa Rabbiillee sodaatu. Hawaasa garaa bal'atu akkasitti beeku. Walaakin amma ummata tokkootu as bahe, maqaa kanaan koonsartii dhiheessan as bahanii duuba. لإفساد شبابنا ونسائنا وأبنائنا. Dubartii teenya balleessuudhaaf, dargaggoota keenya balleessuudhaaf koonsartii adda addaa dhiyaatu. As bahi, koonsartiin san haraami jee. Duulli ummanni waan san qopheessee deemu sirratti duulu duula hangana hin jaamne duuba gartee. Taaratan Oromummaa keessaa si baasan. Taaratan irdiitee jala deeman. Taaratan kummaarree, taaratan jinni. Maaliifi biiznasuma koonsartii sanirraa arkatuuf jechaa duuba gartee. Yaa hawaasa kiyya babbareedaa. Hoo dhugaa walit dubbannaati. Dhugumatti ati haati warra keetii achi dheeyxee isii shubbistu arkuu ni feetaa? Dhugaa walitti haa dubbannu. Dhugumatti yoo ati Islaama taate, yoo dhugumaan diin kun si keessa jiraate, intalti tee achi dhaabbattee dhiiraa wajjin akka shaggoyyee taphattu ni feetaa? Dhugumatti. Waan isin jaalannuufi ni hinaafna. Isinii kana sadarkaa guddaa irratti isin arkuu fedhe. Ilmaan waliin horree jirru kana akhlaaqa bareeda irratti arkuu fedhe. Seenaa sahabaan galmeessan san ijoolleen babbareedduun tun akka galmeessitu feena. ولذلك ندافع عن ديننا وعن عرضنا. Kanaafii dubbanna, diin keenya kabajaa itti godhuudhaaf. Irdii keenya, naamusa ijoollee tanaa eeguudhaaf duba garte. هل يعقل mee Rabbi sodaadhuuti, dhugumatti nama aqlii qaburraa, Booranaa keessatti maaltu deemaa jira? Uummanni kun uummata saba keenyaati bara. Akkasiimi uummata Oromooti. Abaarii dhawe, beeyladaa dhumu jira, bishaanii dhabame. San bira kutee amma lubbuun namaa du'aa jirti dur. Hay, osoo lubbuun namaa du'aa jirtu ati asii koonsartii qopheessitee doolaara dhibbaatamaan lakkaawamuun tikeeta bitattee seenuun أيعقل؟ Mee dhugumatti nama aqlii qaburraa ni fakkaata? Rabbi sodaadha, Rabbiin isin qaba. Dubbiin tiyyatuun akka siyaasatti hin fassaramne. لا علاقة لنا مع السياسة ومع أهل السياسة. نحن نقوم مع الحق كائنا من كان. Nam takkaa wajjin siyaasaa hajoon qabnu nuti. Saba keenya ni jaalanna. Saba keenyaaf dhaabbanna. Siyaasaa wajjin hin qabnu, ammoo gaafa sabni dhukkubsate wajji dhukkubsanna, gaafa rakkate wajji rakkanna. Jaalala sabaaf qabnu irraa gizee inni naman taaneen dagamee deeme, aboo obboleessu, wanti tun haraamiif irraa dhaabbadhu laalii jennaan. أيعقل osoo lubbuun namaa Booranaa keessatti du'aa jirtu tikeeta koonsartiidhaan bitattee seenuun dhugumatti aqlii qaba? Nama aqlii qaburraa ni fakkaata? Maaliifi doolaara dhibbaatamaan lakkaa'umsan biyyatti doolaari meeqa Abdinaasir? Amma doolaari bitatu 6000 wayi akkasiimi. جزاك الله خيرا. Birrii 6000 eegii lubbuu namaa beelarraa olchi badala asii Rabbii wajji ol dhabdee haraamiin bitattee seenturra du'u. Lubbuu takka bishaan obaasi, lubbuu takka uffata uffisi. Lubbuu namaa takka save godhuun, ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Rabbiin akkas jedhu. Dhiyoo tana Saudiin dhaqee dhufe. Alhamdulillah, akkuma Rabbi laafsettiin dhaqee. Gizeen dhaqu waan ummanni keessa jiru arkuun qabaa je'eetiin bakka silaa dhaqan mana hulaan seenanii qoonsula Itoophiyaa dhaqe. Wajji haasoyne, ummanni kun maali jiranii jenne, akkuu barbaanna ummata kana akkinu malee hin gallu. Anaa fi obboleessi kiyya Shaafiin hin jiru har'a ture. Arjaa namaa yoo jaamu mucaa seen argetu. والله لازم arjaa namaa, nama waan qabu hunda achitti kanaafis hoo, kanaafis hoo, kanaafis hoo, rakkataa isaa hunda waan qabu gargaaree hanga dandeettii isaatti Rabbitti haa iyya'uuf. Ni gaafanne, waan nuun ja'an ummanni mana hidhaa keessa jiru kun. Nuti waa takka illee godhuu hin dandeenyu, mootummaa Suudii harka jira. Mootummaan Suudii ummata kana bakka takka fuudhee galchuu hin danda'u, heeraa fi seera addunyaatiin dhorkaa. Aboo, ummata kana nuu kannaa gizee jennee mootummaa Suudii gaafanne, nuti hojii keenya hojjechaa jirra. Ummanni mana hidhaa keessatti jiru kuni warra heeraa fi seera keenya cabse, warra waraqaa hin qabne. Haa ta'u ammoo ni galchina, nam kun takka torbaanii galchina. Nama kumaatamaan lakkaa'amu jira. Kun tokkichaan kun akkamii gala? Eenyu dadhabaadhaa laalame? Daa'ima moo, dubartii garaa qabdu moo, nama dhukkubsatu moo, manguddoodhaa laalameeti. Okay, dhaadhee inni ilaaluu barbaannaa jennee ijaan akkoo fedhe. Okay, ijaan isin garsiisuudhaaf waraqaa katabnee itti ergina. Eenyummaan keessan qoratamee, achi booda ballamni qabamee akkasitti dheexanii ilaaltan. Yoo akkam xiqqaate torbaan 2 fi 3 fudhataa nun jaan. Guyyaa nuti qabnu guyyaa gabaabaadha. Achii gabbaan. Wanni nuti arkine maali beektan, obboleen? Wallaahi, ha mana hidhaa keessa jiru daran warreen mana keessatti rakkoo adda addaa keessa jiru hedduutu. Haadha mana keessatti ilmaan wajjin ukkaamamte, waraqaan qabdu, gabbaatee dalagachuu hin dandeessu, poolisa firraa iidi, ilmaan mana keessatti itti beelaawaa jiran. Akkam taati? Hanguma wal beekaniin warri waraqaa qabu akka wal danda'utti wal gargaaraatuma akka jiraachaa jiranitti hojii jiran. Kuni lammii keetii beeka. 100%rraa 70% galchaa ammaan dura galtee irratti warreen mana hidhaa keessaa baa turan saba Oromootiin tana katabe, qabatamaa hin arkee dhufe. Ha ammoo amma mana hidhaa keessatti guutee jiru saba keeti, foon keeti, lammii keeti. Situation akkanaa kana keessa osoo jirru akkamiin namni koonsartii maallaqaan seena? Rabbi sodaadha. Ani dhaamsa kiyya dabarsa. Dargaggeessi as taa'u, manguddoo as teessu, haawwan haadhotii tiyya as tatteessan, ilmaan keessan quba qabaadha. Koonsartii san namni dhaqee seene shar'an haraami dura dursoo. Akkuma shari'attuu haraami beek. Because Nabi Rabbi sallallahu alayhi wa sallam, لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Miilli gabrichaa sossoodhaaf hin teessu guyyaa qiyaamaa, Rabbi waa afur irraa hanga si gaafatu. Afuran irraa qabeenya kee eessaa fiddee eessa baastee jee yoo Rabbi si gaafate, yaa Rabbi, guyyaa akkanaa wallisaan tokko Minisootaa dhufeetiin koonsartii seen, aboo deebisaa isaa. Kanaaf deebisaa fakkaatamoo, yaa Rabbii, rakkataa kiyya tokkoofiin doolaara waan hin qabu eeggee beelarraa olcheetu deebisaa taha. Aljawaabu laka, atuu ni beekta. If eegaa. Shabaaba babbareedaa kana balleessuudhaaf, dubartii teenya balleessuudhaaf, ilmaan keenya balleessuudhaaf miidiyaa hundaa baname dur. Miidiyuma zaa 24 wallee dubartii qullaa fi maarree irraa deemtu jira dur. Tas'aluhum sabaaf qabsaa jira sin jedha. Haya, kuni qabsoodha. Dhugaa jiru wal himanii deemuun waa takka rakkoon qabduu beeka, obboleessa. طيب. Wallisaan tokko maal jee? Shaayireen Arabaa tokko, walaleessaan jechuu kiyya, dhiifama. ألقاه مكتوفا في اليم وقال له إياك إياك أن تبتل بالماء jedhe. ألقاه مكتوفا، harkaa fi miila isaa walitti hidheeti، في اليم، bishaan keessatti darbe, bishaan baharaa keessatti. Zan dhaamsa dhaameef maal jeen? إياك إياك أن تبتل بالماء، akka bishaan sin tuqne eegii jedhe. Ni fakkaatti dubbina akkanaa ture. Nama harkaa miilli isaa walii hidhamee bishaan baharaa keessatti darbamee jiru. Aboo, bishaan sin tuqinii beegii. Hay. Koonsartii namni dhaqee achitti farshoo gurguramaa, waa meeqaa gurguramaa, dubartiin uffata akkam uffattee akka deemtu ni beektaa. Zannati sanuu maallaqaan bitattee seentee ani zinaan dalaguu ifin eegaa ni fakkaatti akkam. Zinaallee dalaguu baattu, an warri achi dhaquun sagaggaalummaa dalagaan jiru immoo karaan san karaa sagaggaalummaatti nama geessu. Wallaahi, imaana kee dhiqattee galta yoo daftee tawbachuu baatte, yoo araarama Rabbii kee kadhachuu baatte, qalbii kee siitu attack godhe. Rakkoon wanni san fidu as attack godha dur. Salaanni sitti mi'aawu. Quraanni sitti mi'aawu. Gorsi sitti mi'aawu. Khutbaan sitti mi'aawu. Kheyriin sitti hin mi'aawu. Maaliifi? Siitu qalbii teetitti lola bane. Sheyxaanaaf karaa bante. Never ati wilii wama akkanaa dheessa'u. Wanni sitti mi'aawaa dhufu waan haraami wilii godhate. Fitnaa walakkaa dhaabbatanii, iddoo sanuu zinaan irraa oomishamu. Achi dhaabbatanii zanaan no bari'a, waan akkanaatiin tuqamu jechuun no. Walaa taqrabu zinaa Rabbiin baanu sani tan. Aayata Rabbii dubbachaa jirra. Qur'aana Rabbii dubbachaa jirra. Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faahishatan wasaa'a sabiilaa, karaa zinaan itti si geessu hin deemin jechuudha. Sanuma gabaabdutti. Kanaaf insha Allah, kabajamtoota obboleeyyan Islaamaa, Rabbii keenya haa sodaannu. Diin keenya haa jabeeffannu. Ilmaan keenya maalitti jiranii quba haa qaban. Mana keenya haa tottoohan. Ifillee haa tottoohan. Hanga dandeenyutti diin keenya haa jabeessinu. Yoonii fi milkii duniyaa fi akhiraa kan barbaadu taate. Gama kaaniin dhaamsiinas an dhaamu. Akka wal beektanii, akka dandeessanii, akka gandattiis ta'e, akka biyyattiis, akka gosattiis, akka afoochattiis, obboleen keessa warreen Saawudii keessatti miidhamaa jiru waan dandeessanii cinaa dhaabbadhaa takka. Lammii keessan, ummata keessan, warreen Booranaa keessatti abaar itti bu'ee dhumaa jiru kana quba qabaadhaa. Irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, aw kamaa qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yaa warra lafa jirtan, garaa walii laafaa. Rahmata waliif godhaa. Rabbiin samii jiru rahmata isinii godhaa. Garaa isinii laafaa jedhee nabiin dubbate sallallahu alaihi wasallam.